Maliki ya kuni algaki ya barkun. Kuni malaki ya habibti ki. Kuno astaga samana ko. Noti manni ko. Mabratin qabnu mabratin wala badde kuno mabratin kenya kana tureen wala badde. Ashi. Maliki ya sargin barbaadu maaf sargin ragoona no. Kun saaxinii keenya kan kafanaati. Kuni algaa keenya mana keenya. Okay, barri keenya. Kuni ana. Thank you yene wood. Esa waan teesitti maqwaaga. Jaarsa koo wajjin hin baankii deemee galeessa. Jaarsa koo wajjin baankii deemee yeroon baankii deemu warri baankii buluun na beeka. Namni baankii buluun na beeka. Namni madadee Itoophiyaa madadee na beekti. Baankii Orofaa gite Orofaan baankii akkatti Yesuusin akkatti baay'atu birrii baafachuuf Itoophiyaadhaaf sa'aatii 28 ijjatta. Ganama kan baate galgala galta birrii fudhachuudhaaf dhugaa rabbii. Kaza tiijii jedhanii onna dabarsanii bakkee nan ta'utti birrii naaf fidanii bar. Asis giseen deeme tiijii jedhan maalli kuni madadee naan jeenni. Akkananii ammasii ta'in beekunni. Isatti si beekaa kun jaa Orofaan eeggadhuwani. Bakkuma taa'e sanitti birrii naaf fidan dhugaa rabbii bakkuma taa'e sanitti jechuudha. Miqqayyaan jalmarti kanatti bilbiluu. Azaa dhugaa rabbii በጣም itti kolfaanan du'e dhugaa rabbii fammasii Dubaay gaafa ta'in beeku inni gaagartee tiktokii kana sirriitti baay'eetti bu'u. Kazaa yoo nasis taa'u tiijii salaam nesh indeeti nesh giseen riippoortii gahu warri riippoortii keessaa hundi natti nalaale hundi nagaa tiijii baraattuu koo kun natti marama dhugaa rabbii kolfaanan du'e rabbiin waan namni na beeku soo baran kaleessa oduu horofaan eegate nan birrii fudhadhee dhufe. Anta kittiin keessan jajjabina keessan. Durbee biyya Arabaa, durbee cimtuu, durbee biyya Arabaa, durbee ogeettii, shamarran biyya Arabaa ofitti amantuu, shamarran biyya Arabaa kaayyoo ishii beektuu. Egaa tigistii baga nagaadhaan biyya keetti galtee, baga nagaadhaan maatii keetti dabalamtee, nullee baay'ee si gammannee jirra. Tigistii iluu gara biyya ishii galteerti. Sa'aatii kanatti abbaa manaa ishiitiin walitti dabalamteerti jechuudha. Egaa asirratti ijoolleen hedduun fakkeenya guddaa akka godhatan viidiyoo kana kan isinii qabattee dhufe yoo ta'u, tigistillee akka biyya galte asumarraan hubadhaa isiniin jedha. Egaa nagaalleen dagannee ashamaa harka funee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jiran isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatanii Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa warroonni mana keenyaa raawwatanii laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Egaa yaa obboleewwan koo baay'een keenya yeroo ammaatitti shamarran biyya Arabaa jedhamnee biyya ormaa keessatti faffacaanee jiraachaa jirra. Hunduu jireenya haadha ormaa, jireenya mana ormaa, jireenya mana alagaa, jireenya ija haadha ormaa, jireenya ija abbaa ormaa, jireenya ija obboleewwan ormaa ilaalaa jirra. Xiqqaa guddaan nu ajajatee akka barbaadetti nu ashkarakkarachaa jira. Kana hundi keenya ni beekna. Sirriitti hubannee jirra jechuudha. Egaa qal'aalumatti wanti nani jechuu barbaade yoo jiraate shamarran biyya Arabaa jechuun waa tokko keessatti warroota haarawaa biyyarraa dhuftan viidiyoon kiyya kun sin fayyaduu danda'a waan ta'eef laayik gochuudhaan hanga dhumaatitti dhaggeeffadhaatii itti fayyadama. Garuma viidiyoon sin seesisee nuti gaafa biyyaa baanuu fi gaafa biyya ormaa teenyu garaagarummaa guddaa jira. Yoon sinin jedhu amalli kaleecha biyyatti qabnuu fi amalli biyya ormaatti baafnu tokko miti. Biyya ormaatitti amala haarawaa baasna. Amala aaddisii baafna. Biyyatti kaleecha loltuu yoo taane, biyyatti kaleecha giddeellashii yoo taane, biyyatti kaleecha yoo amala anuma jira kan qabaannu ta'e, yoo kaleecha hin assaamne yaada tokkollee hin qabnu uffannee dhiqannee bareennee deemnee galuu yoo taane, erga biyyaa baane garuu assaabduu, hubattuu, bal'istee yaadduu wanti tokko salphumatti kan galuuf ta'uu boru yoon gali maalidhaan jireenya koo jiraadha jettee dubartii yaaddu taatu jechuudha. Baay'een keenya gizee maatii keenya irra jirru giddeellashiidha.
yoo isiniin jedhu maatii keenya irra jiraannee kan uffata keenya nutti yaadu maatii keenya, kan saamunaa nutti yaadu maatii keenya, kan nyaata garaa keenya nutti yaadu maatii keenya nu yaada tokko hin qabnu uffata keenya laga buunee miiccachuu malee kanan godhadha wanti nuun jedhu sammuu keenya keessa hin jiru. Harmeen teenyaa kana godhaa jettee gaafa nu ajajjeeyyuu gaafa dinneetoo biraa deemnutu jira. Garuu gaafa biyyaa baan immoo bu'aa harmee keenyatu sirritti kan gadi jennee hubannee yaannutu jira jechuudha. Yoon kana isiniin jedhu kan kaleecha giddeellishii taane har'a garuu ofitti amannee jiruu keenyaaf jennee carraannee jalqaba maatii keenya waan argannuun ni gargaara. Ijoolleen haaraa biyyaarraa dhuftanii gargaarsa maatii yoo gargaartan kan waggaa 2 kan waggaa 3 osoo hin taane maatii ji'a 6 ol hin gargaarina. Yoon kana isiniin jedhu waan maatii kooti gochuun qaba jettan baatii 6 maallaqa osoo hin balleessin yoo gootaniif waan yaaddan hundanii gootuuf. Saniin booda gara keechanitti deebitu. Maaliif jennaan maatii keechanis zim jettanii biyyuma ormaa teechanii yoo gargaartan gaafa galtan maatiin keechan gargaarsa barsiiftassa yoo dhaban sin jalaa kufu. Kanaafuu sin maal gochuu qabdu biyya ormaa teechanii gartokkee tokkoon ofii keechaniifis ta'uu qabdu. Keessattuu biyya ormaa hojjettee bakka kaleechaa sanitti deebitee maatii keetti deebitee amala kaleechaa saniin jiraachuu hin dandeechan. Dhugaan isiniin jedha gaafa asii galle wacaayyuu hin jaalannu. Nama deebii nutti deebisu hin jaalannu. Nama immoo nu mormu hin jaalannu gaafa biyyatti galle. Maaliif isinitti fakkaata? Nuti jireenyi nuu gala. Biyya ormaatitti jireenyi gadi fageenyaan sii gala. Jireenyi maal akka ta'e sii gala. Haati ormaatii fi haati ofii garaagarummaa jidduu kanatti baratta. Amala haarawaa baastaa. Amalli kee jireenya kee jijjiiruu bakka kaleessanitti akkamtan deebi'a jettee yaadudha jechuudha. Siifummoo sammuun kee siif hin eeyyoomu bakka kaleecha maatii kee biraatti baate san waggaa 2 biyya Arabaa turtee dhuftee bakka kaleechaa sanitti yoo deebite maraadhu si godha. Ani dhugaa biyya Arabaa kana waggaa 2 hojjedhee galeen jechuudha. Baatii 2 maatii koo wajjin taa'uun dadhabe. Baatii 2 maatii koo wajjin taa'uun dadhabe. Na jibbisiise wanti hundi jechuudha. Isiniif galee wanti hundumtuu faallaa isinitti dhufa. Yoon kana isiniin jedhu biyyatti dhalatte jibbitaa jechuu miti. Tokkoffaa irratti bakka amalli ati qabduu fi amalli isaan qabanuu garagara. Yoo ati waa dubbatte xashiidhaa maraattuudhaa siin jedhu. Gizee san immoo keechi kee si rabbasha. Siif gale keechi kee si rabbasha. Kanaafuu tigistii wanti nas keessa fakkeenya godhee fi mana jireenyaa dhuunfaa ishii ijaarrattee galtee manni ishii baay'ee bareedaa. Waaqayyoon keessaa jiraachisu nama waggaa kuma nama harreetti filatu ishee haa godhu. Egaa shamarri kamiyyuu biyya Arabaa erga dhuftee jabaattee carraattee lafa bitattee magaalatti luukii 30 haa taatu luukii 20 haa taatu lafa sanirratti dirqama ijaarsifattee gara biyya ishii deemuudha. Yoon isiniin jedhu yoo maatii kana isinii godhu hin qabaanne ta'e maallaqa keechan asiif achi firfirsuu dhiistanii gara biyyaan erginaa. Maallaqa gara biyyaa erguun kisaaraadha. Yoon isiniin jedhu maallaqni yoo lafa wayii hin binne yoo hojii hojjennee baankis yoo taa'ee maallaqni har'a sharafamuu fi maallaqni boru sharafamu garagara. Amma kan gizee dura fakkeenyaaf waggaa 4 dabarsee hojjedhee maallaqa ergisan biyya ergameera. Odoo baankii keessa taa'ee maallaqni sharafni gizee san ittiin ergee fi sharafni yeroo ammaa immoo garagara. Jireenyi yeroo saniitii fi jireenyi yeroo ammaatis garagara. Kanaafuu maallaqni baankii keessatti hin dhalu baay'ee xiqqishuudha. Garuu maallaqni kun yoo si bira jiraate immoo dachaa dabalaa jira. Hin kasaartu. Garuu yoo biyya ergitee biyya teechiste ni kasaarta. Hin dhalu waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu nama biyyatti waa sii godhu yoo hin qabaanne nama biyyatti bakka garaa keetii siif gahu yoo hin qabaanne baatiidhaan madaamii teetirraa fudhadhuuti as keecha marii hidhiiti birri kee as keecha gadi awwaalladhu dhugaan sitti maali. Waan hojjettee gubattee fiddee madaamii teetirraa fudhadhuuti sirriitti awwaalladhu osumatti qabadhu. Yoo nama amantuu hin qabaanne ta'e. Yoo nama amanamaa qabaatte ta'e immoo biyya Arabaa teechee immoo maqaa namaatiin tasallee lafa hin bitiin. Maqaa namaatiin waa godhachuu hin yaadin. Godhatte taanan dhuunfaa kee. Godhatte taanan mataa keetiin. Siif galee maqaa obboleecha keetiitiin yoo bitte, maqaa abbaa keetiitiin yoo bitte, maqaa haadha keetiitiin yoo bitte tokkoffaa irratti obboleechi kee dubartii biraa fuudha. Inni sammuu isaa oduu jijjiiruun barbaadin dubartii sun sammuu isaa jijjiirti. Maatiin kee sitti jijjiiramuu danda'u. Waan hin jedhin malee ijoollee baay'eetu maatiidhaan kaaddame.
Ijoollee baay'eetu obboleewwan hin kaaddame. Kanaaf obboloota koo biyya ormaatitti cincooftanii gubattanii dhuftanii bakka kaleessanitti deebi'uuf hin yaadinaa. Yoo xiqqaate jijjiirama wayii fidaa. Bakka maallaqa soqaa biyyaa baatanii jireenya keessan jijjiiruuf biyyaa baatanii namummaa keessan jijjiiruuf biyyaa baatan waan ta'eef nama ormaa nan jijjiirratanii yaadina. Mataa keessan jijjiirtanii yoo galtanii isin dhuguma ogeettota jechuudha. Kanaafuu